maqaa kootiin maqaa mootummaa federaalaan akkasumas maqaa paartii badhaadhinaatiin galatoomaa ulfaadhaa nuu jiraadhaa nus cimnee hojjennee isin gammachiisuuf halkanii guyyaa waadaa isinii galle eegsuudhaaf kan tattaaffannu ta'uu keenya isinii ibsuun barbaada. Namoonni faallaa yaada kana qabanis tasgabbiif si'annaan yaada keenya hubatanii bakka gargaaruu qabanitti gargaaranii bakka hanqinni mul'atetti karaa hammayyaa ta'een yaadaan wal arrabsuu, wal dhiibuu, wal jibbuu, wal ari'uu osoo hin taane wal gorsuuf hirree walii ta'uu akka dandeenyutti wal cimsaa deemuun barbaachisummaasaa uummanni keenya nu hubata. Gama keenyaan ammas jabaannee cimnee hojjechuudhaan gaaffii guguddaa isin qabdan deebisuuf carraaqqii guutuu akka goonu waadaa isinii gala. Carraaqqiif hawwiin kun milkaa'uu kan danda'u nageenya yoo jiraate duwwaadha. Nageenya jechuun nama kaan kabajanii yaada ofii karaa dimokiraatawaa ta'een kaasaa mariif tasgabbii duwwaadhaan yaada ofii qooddachuun akka danda'amu. Isa alatti humnaan bifa garaagaraatiin yaaliin godhamu wal dhibdee gidduu keessatti uume tokkummaa keenya dhabsiisee injifannoo arganne balleessuu waan danda'uuf ammas akkuma kaleessaa ummanni keenya ijoollee isaa gorfachaa wal dhaggeeffachaa si'annaaf tasgabbiin yaada tokko mul'ata tokko qabannee rakkoo kaleessaa deebi'ee akka hin dhufneef injifannoo keenya tiksuu eeggachuu badhaadhina keenya dhugoomsuu akka dandeenyuuf waliin dhaabbannu jedha. Ergaa keessaniif jaalala keessaniif dhaamsa keessaniif galatoomu jechaa ulfaadhaa galatooma.